oduu teenyaa jalqabaatiin Ministeerri muummee Abiyyi ergaa bara 2020 as yeroo jalqabaatiif gaafiilee gaazexeessaa irraa dhiyaateef deebii laatan. Kanaanis bulchaan Itoophiyaa miidiyaa dhuunfaa faana waggaa 5 booda afgaaffii taasiseera. Afgaaffii kana hiriyyaa isaa jabaadha jedhamu Salamoon Mulugeetaa faana godhe. Gaazexeessaan yookaan immoo hiriyyaan Abiyyi Salamoon Mulugeetaa akkamiin Abiyyi amansiisee gara miidiyaatti fide dubbii ijoo ta'e bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin guyyaa kaleessaa wayita Paakistaanii fi Indiyaa jidduutti lolli deemaa ture xiyyaarri Itoophiyaa samii Paakistaan gubbaatti mul'ate dinqisiifatame. Kanaanis xiyyaarri Itoophiyaa tokkicha guyyaa kaleessaa samii Paakistaan keessa dabreedha jedhame bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin Pirezidaantiin Itoophiyaa Taayyee Asqasillaasee Raashiyaa galan. Isarrattis waan qopheessine qabna. Oduu biraatiin konkolaachiftoota gargaaraa yookaan ammoo raddaatii malee taaksii hojjetan adabuuf akka jiru poolisiin magaalaa Finfinnee akeekkachiise. Oduudhuma wal qabateen konkolaachisaan haala hin malleen daandii gubbaatti konkolaachise dheekkamsa kaase. Akeekkachiisaa poolisii magaalaa Finfinneetii fi konkolaachisaa miidiyaa hawaasaa gubbaatti ijoo ta'e bal'inaan isin biraan geenya. Oduu teenyaa xumuraaf biyya alaatiin qondaalli siyaasaa Afrikaa kibbaa UK seenuudhaaf viizaa gaafatan dhorkaman. Nama siyaasaa Afrikaa guutuutti dhiibbaa uumuu danda'an Julius Maalemaatii fi UK bal'inaan isin biraan geenyaa akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya guyyaa har'aa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Ministeerri muummee Abiyyi ergaa bara 2020 as yeroo jalqabaatiif gaaffiilee gaazexeessaa irraa dhiyaateef deebii laate. Bulchaan biyyattii miidiyaa dhuunfaa faana kaleessa galgala gaaffii godheera. Gaaffii kanaas hiriyyaa isaa jabaa kan jedhamu gaazexeessaa Salamoon Mulugeetaa faana taasise. Salamoon Mulugeetaa ministeera muummee Abiyyi Ahmad akkamiin amansiisee gara miidiyaatti fide kan jedhu namoonni hedduun wal gaafachuu irratti argamu. Haaluma kanaan ministeerri muummee Abiyyi Ahmad erga aangootti dhufee yeroo baay'ee haasawa dhuunfaatti ofiif godhan malee gaazexeessitoota dura taa'uudhaan gaaffiilee gaafatamaniif deebisaa kennuun guddoo hin beekaman. Waltajjii argate hunda gubbaatti haasawa dheeraa godhuun kan beekamu bulchaan Itoophiyaa faallaa isaa garuu akka qondaaltota biyyoota biraa gaaffiilee garaagaraa gaazexeessitoota irraa isaaniif dhiyaatuuf deebii kennaniin beekan yookaan miidiyaalee faana afgaaffii guddoo taasisaniin beekan. Amma immoo waggoota booda dhimma teeknooloojii irratti Salamoon Mulugeetaa faana afgaaffii addaa godheeram. Waan gaafatame hedduufis deebisaa laateera ministeerri muummee Abiyyi. Kun bara 2020 as isa jalqabaatii jedhame. Afgaaffiin ministeerri muummee Abiyyi Salamoon faana taasise kun EBS irratti boru galgala akka tamsa'u kan erame yoo ta'u, gama biraatiin YouTube dhuunfaa gaazexeessaa Salamoon Mulugeetaa irratti ni tamsa'as jedhameera. Tarii miidiyaalee mootummaa kaanis afgaaffii kana akka tamsaasan ni eegama. Bulchaan Itoophiyaa kun dhimma siyaasaatis ta'ee dhimma diinagdee dhimmuma kamiifuu miidiyaa mootummaatis ta'ee miidiyaalee dhuunfaa irraa erga fagaatanii bubbulaniiru. Waajjira isaaniitti miidiyaalee waamanii haala yeroo irratti ibsa gaazexeessitootaaf kennuun isaan biratti erga akka waan guddootti ilaalamuu dhiisee bubbuleera. Inni biraa haa hafu erga waraanni Tigraay jalqabee kaasee ministeerri muummee Abiyyi miidiyaalee biyya alaa faanas takka afgaaffii taasisaniin beekan. Miidiyaalee warra adii hedduun ministeera muummee Abiyyi Ahmad faana afgaaffii gochuudhaaf gaaffii Abiyyiif dhiyeessanii bulchaan Itoophiyaa kun hayyamamoo akka hin taane ibsaa turan. Sababni Abiyyi miidiyaalee biyya alaatis ta'ee miidiyaalee biyya keessaa waliin afgaaffii hin gooneef maali kan jedhu ammallee bal'inaan ifaa miti. Ergaa ibsa karooraaf yaadni muumicha ministeeraa yeroo hunda fuuluma miidiyaa hawaasaa isaarraa argamam. Akka qondaaltota biyyoota biraa tasuma miidiyaatti dhufee yaada qabu karoora isaatii fi ergaa isaa miidiyaadhaan ibsachuu dhiiseeram. Gaazexeessitoonni mana isaatti deemanii haala jireenya isaa dabalatee waan biraa irratti gaaffii gaafachuu ni sodaatu. Darbee yookaan waggaatti al lamafaa paarlaamaa keessatti dhiyaatanii immoo gaaffiif yaada miseensota mana maree irraa isaaniif ka'aniif
deebi'ii kennuun immoo ni beekamu. Gama biraatiin naannoo Amaaraatii fi Oromiyaa dabrees naannolee biraatti illee yeroo tokko tokko yoo piroojeektii wayii eebbisiisan yookaan jalqabsiisan miidiyaaleedhaaf waa'ee piroojeektii sanaa ni ibsu Abiyyi Ahmad. Achitti immoo kan adda godhu ofumaaf waa'ee piroojeektii sanaa haasawan malee gaazexeessaan dhimma piroojeektii sanaatis ta'e waan biraa Abiyyi gaafachuu hin danda'u. Walumaa galatti bulchaan biyyattii miidiyaa fi gaazexeessitoota irraa of fageessaniiru jechuun ni danda'ama. Hedduun namootaa garuu waan tokko amma wal gaafachuu irratti argamu. Ministeerri muummee Abiyyi waggootaaf miidiyaa fi gaazexeessaa irraa of fageessan akkamiin amma Salamoon Mulugeetaa faana af-gaaffii taasise kan jedhudha. Gaazexeessaa Salamoon Mulugeetaatoo akkamiin ministeera muummee Abiyyi Ahmad amansiisee af-gaaffii isa faana godhe kan jedhu hedduun namootaa wal gaafachaa jiru. Haa ta'u malee gaazexeessaan kun dhimma kana ammatti homaa hin jenne tarii gara fuula duraatti akkamiin bulchaa Itoophiyaa amansiisee gara miidiyaatti akka deebise irratti waa jechuu danda'a jedhameera. Oduu biraatiin guyyaa kaleessaa wayita Paakistaanii fi Indiyaa jidduutti lolli deemaa ture xayyaarri Itoophiyaa samii Paakistaan gubbaatti mul'ate dinqisiifatame. Xiyyaarri Itoophiyaa qilleensa Paakistaan keessatti xiyyaara tokkicha balali'e jedhamuun miidiyaalee addunyaatiin guddoodhaan dheeffameera. Akka ragaan Flight Radar 24 agarsiisutti guyyaa kaleessaa sababa waraana hamaa Indiyaa fi Paakistaan jidduutti ka'een samiin Paakistaan duwwaa turte yookaan xiyyaarri tokko qilleensa Paakistaan keessa balali'aa hin turre. Xiyyaaronni addunyaa hedduun isaanii qilleensa Paakistaan keessa tasuma balali'uu sodaatanii karaa jijjiirrachuu Flight Radar mirkaneesseera. Haa ta'u malee xiyyaarri addunyaa tanaa inni guddaan tokko sodaadhaaf karaa isaa hin jijjiirranne jedha Flight Radar. Wayita xiyyaaronni hedduun qilleensa Paakistaan keessa dabruu sodaatanii daandii isaanii jijjiirratan xiyyaarri Itoophiyaa kophaa isaa Finfinnee irraa ka'uun gara Kooriyaa Kibbaa Si'oolitti imalaa ture jedha Flight Radar. Kanaanis immoo qilleensi inni fayyadame Paakistaan akka ta'e ereera. Akka Flight Radar gabaasetti yoo ta'e xiyyaarri kun ETH-672 yoo ta'u battala Indiyaan Paakistaan haleelaa turte xiyyaarri kun achi gubbaa dabreeraa jechuun mirkaneesseera. Oduu biraatiin Pirezidaantiin Itoophiyaa Taayye Asqasillaasee Raashiyaa galan. Pirezidaantiin Itoophiyaa Taayye Asqasillaasee ayyaana injifannoo Raashiyaa 80ffaa boru kabajamurratti argamuuf har'a ganama Mooskoo galuu miidiyaaleen biyyattii gabaasan. Waraanni addunyaa lammaffaa dhaabbachuu isaatiin keessumaa immoo gamtaan Sooviyeet duraanii injifannoo Naazii Jarman irratti goonfate yaadachuun ayyaana boru magaalaa muummee Raashiyaa Mooskootti yeroo 80ffaaf kabajamuuf hooggantoonni addunyaa hedduun akka Mooskoo galan ibsameera. Tajaajilli oduu Itoophiyaa waajjira pirezidaantii obeeffachuun akka gabaasetti hooggantoonni biyyoota Afrikaa hedduun isaanii Raashiyaa galaniiru. Sagantaa guyyaa boruu kanarratti pirezidaantii Chaayinaatii fi Raashiyaa dabalatee hedduun ni hirmaatu jedhameera. Pirezidaantii Taayye Asqasillaasee ayyaana injifannoo Raashiyaa waggaa 80ffaa kanaan cinaatti qaamolee garaagaraa waliin marii dippiloomaasii gamlame akkasumas immoo biyyoota hedduu ni taasisuu jedhamee eegama. Oduu biraatiin konkolaachiftoota gargaaraa yookaan raddaatii malee taaskii hojjetan adabuuf akka jiru poolisii magaalaa Finfinnee akeekkachiise. Oduudhuma wal qabateen konkolaachisaan haala hin malleen daandii gubbaa konkolaachise dheekkamsa kaaseera. Balaa konkolaataa mudatuun guyyaatti lubbuu namoota 14 olii tan dhabdu Itoophiyaan konkolaachiftoonni biyyattii waan uummata biyyattii balaaf saaxilu irratti bobba'aniiru jedhame. Haaluma kanaan konkolaataan magaalaa Finfinnee keessatti uummata deddeebisu hedduun isaanii gargaaraa akka hin qabneetu eerame. Kanaanis konkolaachiftoota gargaaraa malee konkolaachisan irratti tarkaanfiin akka fudhatamu immoo poolisii magaalaa Finfinnee hubachiiseera. Taaksii minibaasii jedhamu kan tajaajila geejjibaa magaalaa Finfinnee keessatti baay'inaan kennuun beekamu gargaaraa malee socho'uun seeraan ala ta'uu fi konkolaachiftoota seera kana cabsanii argaman irratti tarkaanfiin adabbii akka fudhatamu koomishiniin poolisii magaalaa Finfinnee akeekkachiiseera. Dhiyeenya kana lakkoofsi taaksii magaalaa Finfinnee gargaaraa malee magaalattii keessa socho'anii dabaluu jiraattonni ni himatu. Kanaanis immoo jiraattonni yaaddoofneerraa jedhan. Konkolaachiftoonni yeroo konkolaataa oofan sababa garaagaraa yookaan ammoo raddaatii dhabuu isaanii irraa kan ka'een konkolaachisaan ofumaaf konkolaachisaa deebi'ee ofumaaf maallaqa guurrataa jedhu jiraattonni magaalaa Finfinnee.
Jiraattonni magaalaa Finfinnee konkolaachisaan hojii konkolaachisuu cinaatti dhiisee maallaqa guuruu yoo eegalu jidduutti tasa konkolaachisaa waan jeeqamuuf balaan konkolaataa asirratti akka mudachaa jiru eran. Jiraattonni magaalaa Finfinnee konkolaachisuun ammatti xiyyeeffannoo guutuu barbaadaa jedhan. Dhimma kanaaf deebii kan laatee fi Koomishinii Poolisii magaalaa Finfinnee irraa kan ta'an Inispeektar Tamasgan Dassaaleny konkolaachiftoonni tajaajila geejjibaa magaalaa kennan gargaaraa malee konkolaachisuun seeraan dhorkaadha jedhan. Gochoonni akkanaa balaa konkolaataa mudatuuf gumaacha guddaa qabu kan jedhan Inispeektar Tamasgan konkolaachiftoonni hojii konkolaachisummaa isaanii irratti guutummaatti xiyyeeffachuu akka qaban dhaaman. Ta'uu baannaan tarkaanfiin irratti fudhatamaa jedhan. Itti dabaluudhaanis konkolaachiftoonni balaa tiraafikaa hir'isuuf gocha akkanaa irraa of qusachuu qabanii gargaaraa dabalachuu qaban yookaan raddaatii dabalachuu qabanii jedhan. Kanneen gargaaraa hin qabne tarkaanfii irratti ni fudhannaa jechuun akeekkachiisaniiru. Oduudhumaan wal qabateen konkolaachisaan haala hin malleen daandii gubbaa konkolaachise dheekkamsa kaase. Kaleessa ganama irraa eegalee namni konkolaataa oofu tokko osoo konkolaachisuu wayita taphatu marii konkolaataa gadhiisee gubbaatti ol ba'ee osoo akka daa'imaa buxaaluu viidiyoon agarsiisu guddoo qoodameera. Konkolaachisaan asirratti argitan kun konkolaataan inni oofaa ture kan akkami isa jedhu eejeeme addatti ammaaf mirkaneeffachuu baatus konkolaataan akkasitti keessatti taphatamu kun garuu daandii irra deemaa ture. Biyya balaa konkolaataatiin waggaatti namoota 5,000 ol dhabdutti konkolaachisaan akkas godhachuun laafina seeraa agarsiisaa jedhu hedduun namoota dhimmicharratti yaada kennaniin. Namoonni viidiyoo tana bal'inaan qoodan dargaggeessi kun hatattamaan seeraan akka gaafatamu waamicha dhiyeessaa jiru. Konkolaachisaan kun dhugumaan gammadee dhiichisuudhaaf mirga akka qabu hedduun namoota barreessanii sun immoo bakka qabaa jedhaniiru. Biyya daa'imman daandii irra oolan konkolaataan immoo daandii irra deemutti akkasumas biyya daandiinis daandii tokkotti konkolaachisaan marii gadhiisee akkanatti konkolaataa keessaa utaaluun sirrii akka hin taane hedduun ibsaa jiru. Konkolaachiftoonni namoota fe'anii lubbuu namaatiin taphatan warra akkanaatis jedhame. Oduu teenya xumuraatiin qondaalli siyaasaa Afrikaa kibbaa UK seenuudhaaf viizaa gaafatee dhorkame. Dhimmi kun lammiilee Afrikaa kibbaa kan mufachiise yoo ta'u UK'n immoo sababa itti viizaa kana qondaala siyaasaa kana dhorkatteef himteetti. Siyaasa Afrikaa kibbaa keessatti paartii mormituu EFF'tti dura ta'aa ta'uun kan gaggeessan Julius Malema gara UK imaluudhaaf viizaa gaafatee erga ni fudhataa jedhameen booda dhumarratti akka dhorkame ibsame. Afrikaa guutuu keessatti nama siyaasaa jabaadha kan jedhamu Malemaan yookaan Julius Malemaan waltajjii marii guddaa tokko irratti caamsaa 10 hirmaachuudhaaf qophaa'aa ture. Waltajjii affeerame kanas sababa UK'n viizaa dhorkatteef amma hanqateeraa jedhame. Malemaan UK'n viizaa dhorkachuu booda ibsa laateen mootummaa UK sababa ga'aa tokko malee viizaa isaa dhorkachuu himuun waan fudhatama hin qabne jechuun mootummaa UK komateera. Malemaan itti dabaluudhaan UK'n maaliif akka viizaa na dhorkatte tolcheen beekaa kun ilaalcha siyaasaa koo ukkaamsuudhaaf yaalii godhamuudha jedhan. Waltajjii UK'tti qophaa'e irratti haasawaa akkaan hin goone na ugguruuf yaalii taasisanidha jechuun himateera. Dhimma kana ilaalchisuun ambasaaddara UK ta'uudhaan yeroo ammaa Afrikaa kibbaa keessa kan jiran Antonio Philipson itti aanaa Malemaatiif ergaa barreesseen waajjirri viizaa UK viizaa Malemaa hatattamaan hojjechuu hin dandeenye jechuun hubachiisuu miidiyaan biyyattii gabaaseera. Julius Malemaan paartii Economic Freedom Fighter yookaan EFF jedhamu hoogganam. Paartiin isaa yeroo baay'ee warra lixaa kana jabeessee morma. UK, Ameerikaa, Faransaay akkasumas biyyoota lixaa kan Julius Malema gama isaatiin ammallee warri lixaa kun Afrikaanota gabroomsuu barbaadu. Isayyuu gabrummaa ammayyaawaa jechuun qeeqama. Kun kanaan osoo jiru dhimma abbaa lafaa Afrikaa kibbaatiin wal qabatees Malemaan ammallee lafti teenya warra adii harkaa hin baane jechuun dhimmi kun furmaata argachuu qaba jechuun mootummaa Afrikaa kibbaa irratti dhiibbaa gaggeessaa jira. Ammuma wayita UK'n viizaa dhorkatteetti jedhame kanatti dhimma pirezidaantii Burkina Faasootiin wal qabatee haasawni Malemaan godhe biyyoota lixaa guddoo aarseera. Pirezidaantii Burkina Faasoo Ibrahim Traoré ajjeesuudhaaf yaalii Faransaay fi Ameerikaan tibbana taasisan irratti haasawaa tibbana kan godhe Julius Malemaan Ameerikaa, UK dabrees Faransaay guddoo qeeqaa ture. Must never allow that South Africa must be bullied by imperialist forces, which is furious at being cut off from the riches of Burkina Faso,
cannot tell us what to do. We stand with Captain Traore. We stand with Traore because we know that Traore stands for the unity of Africa. We are Traore, and Traore is all of us. Tarii UK'n amma viizaa isaa kan dhorkatteef kanarraa ta'uu akka danda'u tilmaamama. Julius Malema viizaa dhorkamuu kana hordofee paartiin isaa EFF fuula X isaa irratti ibsa baaseen mootummaan UK hoogganaa keenya viizaa dhorkateera jechuun erga ibsee booda kun immoo Malemaan Yuunivarsiitii Cambridge keessatti caamsaa 10 haasa'uu akka hin dandeenye dhorkuuf yaalii taasifamedha jedha EFF. Malemaan waltajjii UK'tti qophaa'e kan mata dureen isaa Africa Together Conference jedhu irratti haasa'uuf ture.